Kootu si eebbisaa fayyee sanyii leenca sabaaf ta'e gammachuu kee kunoo addunyaan dhaga'e kan diddaa mul'isee dirree keessa fiigaa baga nu boonsite foontu foonii dhiigaa gabrummaa hin feenu jettee ciniinnattaa dirree keessa kaachaa nus ilaalaa turre imimmaan haqachaa gammachuun baay'ate garaa bulluqeessaa sabni keessiin boonee gammachuu odeessaa namuu gagammadee imimmaan harcaasaa seenaan bara baraas maqaa kee ni kaasaa. Namuu fiigee bakka yaade geennan alaabaa fudhate fayyisaanis fiigee bakka yaade geennan ofirra gettaa'e ilkaan ciniinnate dhiiga obbolaattu isatti mul'ate yoom gammachuu qabaa kolfee tattaphate somba dhiiga raabsa garaan guggubate quuqama keessa isaa akkasiin ol baase obsallee fixate. Fayyisaa leellisaa sabni kee gammachuu booyaa si eebbisaa gumaa saba keetii si fa'addee bisaa eebbisa bakeetii yoomuu si boonsisaa. Ulfaadhu wayyoomi bakka yaadde gahii dagaagii guddadhu maqaa nutti gootee mataa ol qabadhu mallattoon garsiisii diina kee mooyadhu haqa kee falmattee dhugaan irra ooli rakkoo saba keetii addunyaa lallabii diina garaa fooli bilisummaa argii bakka yaadde ooli. Goonni akka keetii muraasa dhalate kuun maqaa dhalatee dachee tana guute ishee garaaf jettee gurraa gadi duute galtuuf gantuun heddu tan saba Oromootitti maqaa fuute. Goonni qalbii qabu akkuma fayyisaa diina keessa baree harkatti galfatee isuma fakkaatee isumaan fannisaa goonni uumaa tole akkatti salphisa. Fakkeenyuma kana Mustafaa Huseenis kan kaleessa du'e osoo wajjin deemu diinatti deebi'ee saba bakka bu'e seenatu jira kaa Mustafaan yoo du'e bakka isa dhabnee dhaltiin nurraa gu'e Mustafaa dhabnullee fayyeen bakka bu'e. Eeyyeni akkasi akkuma isaanii diina wajjin deemii ittuma dhiyaadhu keessa isaa barii albeesiif qaratan isaanumaan qali meeshaa harkaa qabdu jarumatti rari diina galaafadhu saba kee baraari gootummaa mul'isii injifadhu aarii. Fayyisaa leellisaa jiraachuun barbaanne dhiiga tarkaanfatee warqii badhaafamee gamoo ijaaratee coomaaf dhadhaa nyaataa jiruu fooyyeffatee galuu hin wallaalle akka nama garii shaanxaa harkifatee yoom qabeenya laala kan sabaaf maraate kan garaachi dhumee onneen guggubate kan dhumaatiin lammii itti taate naasuu kan imimmaan dhiisee dhiiga dhangalaasu takkaa hin gammadu hanga saba ofii gabrummarraa baasu. Lubbuu nama tokkoo yoom warqii madaalaa maarree fayyisaanis saba ofii yaadatee yoom warqii ilaala kan gammachuu qabu biyya isaatii fiigaa jabaadhu fayyee koo duubatti hin deebi'in foontu foonii dhiigaa. Goota daangaa hin qabne kan diddaa gabrummaa agarsiisu fiigaa yoon addunyaan argee ciigoo gocha keetii taa'ee walii hiika. Kan duraa wallaalee sirraa haa baratu baguma salphiftee diina lammii keetii garaan haa gubatu. Galanni kan rabbii kan Oromoo taatee nuuf dhalatte atuu dhaabaa haa buqqa'u kasiif laphee baatu. Atuu warqii kennaa maal goota warqirraa saba bal'aa qabdaa hin rakkattu nurraa gufuun sin dhayinii jabaadhu siif jirra. Urjii Oromoodhaa Fayyisaa Leellisaa booree itti baasee diina isaa boochisa. An Oromoo jedhee saba ofii boonsisa kan sabaaf dhalate fayyee uumaa faaya Oromiyaa jiiturratti wal argina haya kan sabaaf dhalate fayyee uumaa faaya Oromiyaa jiiturratti wal argina haya. Kootu si eebbisaa fayyee sanyii leenca sabaaf ta'e